Diinni Oromoodhuma ifaan ifatti dhugaa isiniif hima kaleessarraa hanga har'aatti kan Oromoo sakaalee diina jalatti diina alaa dhufee miti goobanaa Oromootati diqaalota jaraa awwaaltee kan haati guddifte hobbaatiin gatamuun maltee yoom nama taati kanaaf akka waraabessaa foon ofii ofirratti nyaatti dhiiga qeerroof qarree daa'imman qacalee maaf irraanfattuu biyyaaf biyyeef digan kalee lafee itti cabee lubbuu itti horee waraabessa biyyatti uuse hunda irraa raree lammii isaa boonsuuf godhee abbaa dabaree Oromoon alaaf keessaa dhugaan walii galee riqicha lafee qeerrotiin dhiiga qarree Oromootiin tumsa hayyuu Oromootatiin eebba manguddoo fi du'aa'ee sheekotaatiin kiiloo 4 seentanii mataarratti isin baannee hidhaaf ajjechaa nuuf qooddan har'a diina isinitti taanee dhiigni keenya jigee bilisa isin baasee warra kalee Oromiyaa diiguuf iyyuu hunda bilisoomsee Biraanuu Naggaa shaggaritti sirbisiisee Jawaariif baqqee mana hidhaatti hiraarsee dhiigni Oromoon Oromiyaaf dhangalaasee alagaa bilisoomsee Oromoo gabroomsee gadaa faallooyti tanaan maal jennaa hayyoota Oromootiif Oromotu diina hayyoota Oromootiif Oromotu diina teennee fannifnee dhaabannee baasuu dadhabnee diina fagoo mooyannee keenyan miidhamnee baranumaan argee bara buqqeen dhagaa cabsu fira diina wajjiin firarratti dhiichisu arguuf jirtu guyyaa cubbuun Oromoo qilee isin buusu qe'ee Oromoo boochisaa tan ormaatii dhiichisaa funyoo namaa fiite simatu itti uffannisaa simarsee rawoboonis amma biyyee si nyaachisaa hanga hundeen si balleessutti Oromoo yoom sarmee si jala ciisaa cubbuu ilmaan keennaa rabbiin nu haa agarsiisu ayyaanni Oromoof diinaa lafarraa haa balleessu ayyaanni Oromoof diinaa lafarraa haa balleessu. I am Oromo Faris, Jewar Oromo Faris, Jewar Oromo Faris. We are Oromo Faris.